Nagaanii fi araarrii fi ayyaanni waaqayyoo bakkaa fi lafa jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Laamee wayii tokkotu nagarrama. Yeroo tokko tokko gargaarsi keenya waan akka nama harka jirutti, waan akka haadha yookiis immoo abbaa yookiis immoo obboleessa yookiis immoo obboleettii yookiis immoo namoota gurguddoo yookiis immoo abbootii qabeenyaa wayii tokko yookiis immoo namoota nutti maxxana wayii yookiis immoo hiriyoota wayii tokko harka akka jirutti gargaarsi keenya yeroo tokko tokko hin madaalu yookiis hin ilaallu ta'uu danda'a yookiis immoo wantoonni akkasii ni jiraatu. Yookiis immoo gargaarsaaf wantoota haalota isaanirra kaawwanna jechuudha ija keenya jechuudha. Utuma deemnu namoonni kun illee yaassanii nuun qaaneessanii ani isaanitti illee yoon kana gaafadhe yoon sana gaafadhe ani hin shakku himamuun an argadhaa isaan naaf ta'u naa ta'a na gargaaraa jechuu dandeessu. Garuu yeroo kam gargaarsisaa kan namarraa hin cinne isa si gargaareef illee deebi'ee kan sitti anoo maaliifan gargaara jedhee sitti kan hin gaabbine akka namaa akka firaa akka lammii akka aantee kan sitti hin gaabbine waaqayyo duwwaadha. Daawit akkas jedhe iji koo gara gaarotaa olin ilaalaa jedhe gargaarsi koo immoo eessanaa dhufa waaqayyo koo biraanaa dhufa jedhe innis immoo isa bantii waaqaa fi lafa uumedha jedhe inni Israa'elin eegummoo hin rafuu hin mugu jedhe. Namarra yookiin wanne namni sun guyya tokko hin dadhaba yookiis immoo haalotaan hin dadhabaa yookiin humnaan dadhabuu danda'a yookiis qabeenyi isaa nu ilaallu sun yeroo tokko jigee gamoonni qabu sun jigee guyya tokko innumtiyyuu gargaarsaaf gara namootaa ilaaluu danda'a. Nusa gara isaa ilaallu otoo hin taane inni deebi'ee gara namaa ilaaluu danda'a. Kanaaf wayii tokkoon isinitti himan gargaarsaaf gara waaqayyoo ilaali. Haalli si rakkise jira, haalli si dhiphise jira, waan itti muddamte qabda. Waan challenge si godhu qabdaa, waan si dhiphisu qabdaati. Waan si muddu qabdaati, waan itti boossu qabdaati. Gara waaqayyoo ilaali. Gara isaa ilaalaa. Fuulli keessan isaa ifu. Deebitanii qaaniidhaan lafa hin ilaaltanii. Kan gara isaa ilaale deebi'ee qaaniidhaan lafa hin ilaalu. Yoo gara namaa ilaalte deebitee guyya tokko qaaniidhaan lafa ilaaluu dandeessa. Waan barbaaddee fi gara isaa dhaqxee haalli sun ati rakkattee dhiphattee yaaddoftee cinqamtee gara isaa dhaqxe. Garuu inni immoo otoo qabuu hin qabu si jedha. Otoo si gargaaruu danda'u an si gargaaruu hin danda'u. Ofii koofuu rakkataadha ofii koofuu dadhabee hin jira. Otoo miliyoona qabu an tokko hin qabu si jedha. Waaqayyo abbaan garuu si jaallachuu isaa irraan kan ka'e tokkicha ilma isaa qabu gara biyya lafaatti si erge. Jaalala nu jaallatu irraan kan ka'e, jaalala nuuf qabu irraan kan ka'e, akeeka nuuf qabu irraan kan ka'e, tokkicha ilma isaa gara biyya lafaatti nuuf erge. Kanaaf erga akkas ta'e gargaarsi koo eenyu biraa naa dhufattee eeggachaa jirta. Nama biraa eeggachaa jirta taanaan hin gowwoomin. Fira biraa taanaan hin gowwoomin. Gurguddootii beekaman taanaan hin gowwoomin. Isa yeroo hundumaa waajirri isaa banaa ta'e, waajirri isaa halkan keessa walakkaa ta'u, yeroo kamaa ta'u, yeroo dhiphattu haa ta'u, yeroo kamaa ta'u banaadha. Waajiroota garagaraa dhaqxee gargaarsaaf yookiis waa deeggaramuuf dhaqxee sa'aatii qaba. Sa'aatiin inni banaa ta'u jira, sa'aatiin inni cufaa ta'u jira. Sa'aatii itti banamurra sa'aatii inni itti cufamutu baay'ee. Waajirri waaqayyo yeroo hundumaa garuu si gargaaruudhaaf, si dhaga'uudhaaf, siif dhaabbachuudhaaf, siif oo'uudhaaf banaa. Kanaaf yeroo hundumaa isa gara waajirri isaa banaa ta'ee ilaali. Iji koo gara gaarotaa olin ilaalaa jedhe kanaaf Daawit ija isaa namarraa kaaseera. Hayyi namootarra ilaalee argeera. Inni firootarra ilaalee argeera. Obbolaasaarra ilaalee argeera. Haalota garagaraarra ilaalee argeera. Akka namaatti waan gargaarsa irraa argatu ture Yoosef. Garuu obbolootuma isaatu deebi'ee kan gargaaran otoo hin taane deebi'anii kan miidhan ta'an. Kanaaf gara namaa ilaalta taanaan namoota ati na fayyadu naa ta'u na gargaaru naa dhaabbatu jettee
waaqayyo irra caalaa kanatti yeroo baay'ee kan abdatu namoonni baay'ee waaqayyo irra caalaa namoota rabbi isaanii ija isaanii gargaarsaaf namoota irra kaawwatanii jiru. Garuu isaan gargaaruurra kan isaan miidhantu caala. Ija isaanii namarra kaawwatanii gaafa turan. Kanatti ija kee kaawwattee irra turtu yoo jiraate tokkoof tokko waaqayyoodha. Kanaaf ija kee waaqayyo irra kaawwadhu. Biyya lafaarra ija kee hin kaawwatin. Gamoo bordi jigurra ija kee hin kaawwatin. Waan dhumee badurra ija kee hin kaawwatin. Waan si galurra ija kee hin kaawwatin. Humna kee kanarrallee ija kee hin kaawwatin. Humni kee kun, foon kee kun, jireenyi kee kun, eenyummaan kee kun inni har'a babbareedu kun borbossosee hin bada hin dhuma. Akka sakaleessa daaddee adeemaa ol dhaabbattee kaatee nama guutuu taate kana nama taatee miila lamaan deemte kana deebitee gaafa dulloomtu immoo akkuma kaleessa namni daaddee harkasi qabee deemu kana guyya tokkos immoo deebitee dadhabaa deemta. Gaafa dadhabdu sana immoo deebitee gargaarsa barbaaddu. Deebitee harkaan lafa qabachuutti kaata. Humna irra qabdu kun si gana guyya tokko. Humna kee sin amanatin. Humna kee sin ilaalin. Beekumsa kee sin ilaalin. Gara waaqayyoo ilaali. Tokkoof tokkicha an humnan qabu, an dandeettiin qabu, gargaarsaaf garuu gara keelan ilaala. Dhimmi koo hin danda'ama jedhii gara waaqayyoo ilaali. Waaqayyoon ilaallaan garuu wanti isaaf dadhabame tokko illee hin jiru. Waaqayyo dhimma kee hin danda'a. Gara waaqayyo ilaaltee kanatti leeyyaatu kanatti qaanoftu tokkollee hin jiru. Kanaaf Daawit maal jedhe? Iji koo gara gaarota ol ilaalaa. Garuu gargaarsi koo eessaa naa dhufa? Gara gaarota ol ilaalaa, gargaarsi koo immoo eessaa naa dhufa? Gargaarsi koo waaqayyoo koo biraa naa dhufa. Gargaarsi kee waaqayyoo kee biraa sii dhufa. Yanama abdiin kee cite, yanama mogoleen si laafe, yanama qalbiin si bade, yanama gaaffii taate, yanama keessi kee madaa'ee gargaarsi kee waaqayyoo kee biraa sii dhufa. Gara isaa ilaali, hin qaanoftu. Gara isaa ilaallaan leejja'uun hin jiru. Gara isaa ilaallaan qaana'uun hin jiru. Salphachuun hin jiru. Salphachuu oolta gara isaa gaafa ilaalta. Gargaarsi koo immoo jedhe Daawit. Waaqayyoon koo biraa naa dhufa. Waaqayyichis immoo jedhe. Innumti waaqayyoon kun immoo jedhe. Kan nama garramee nama dhiisin waaqayyoomti inni isa biraa naa dhufa gargaarsi koo jedhe ani eeggadhu jedhe. Waaqayyoo koo biraa naa dhufa gargaarsi koo inni jedhee eeggachaa jiru nan gara isaa ilaalaa jiru kun immoo jedhe. Sabantii waaqa kana utubaa malee isa dhaabe. Bantii waaqa kanaa fi lafa kana uumedha. Lafa kana lafa ta'e jedhee lafti kun akka nama baatu utubaa tokko malee akka nama baatu. Samii kana immoo utubaa tokko malee akka inni dhaabbatu isa taasise. Samii kanaa fi lafa kana uumedha inni. Inni kun immoo inni deebisee immoo inni Israa'eliin eegu hin rafuu hin mugu. Inni eeggadhus immoo isuma dhachuu isaati. Kanaaf waa sittan himu. Abdii kee kutattee sadhumaarra yoo geessite ta'e abdii kee dhume tokko jedhee kan siif jalqabsiisu waaqayyo duwwaadha. Gara isaa ilaali. Dhimmi koo hin danda'amu hayyootaan moototaan yookiis immoo obboleessaan obboleettiin abbaan haadhaan hin danda'amu. Ofii koos yaalee namaanis yaalee waan kamiin yaalee hin danda'amu ta'e ifittee dhiistee biraa galtee ta'e waaqayyoon hin danda'ama. Waaqayyo dhimma kee hin danda'a. Garuu tokkoof tokko wanta ati gochuuf qabdu gara waaqayyo ilaali. Namarraa kaasi, haalotarraa kaasi, biyya lafaarraa kaasi. Wantoota yookiis immoo wantoonni baay'een karaa salphaatiin siif argamuu danda'u. Garuu xumurri isaanii badiisa ta'uu danda'u. Karaa isa xumurri isaa gaarii ta'e sana gara waaqayyo ilaali. Inni kan waaqayyo miidhamaa yookiis gaaffii ta'a, hiphoo ta'a, baay'ee utuma miidhamtootuma gaaffii taatuuti gara isaa ilaalaa yoo deemte guyya tokko immoo furmaata guddaa hiika guddaa argattee deebita. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhimma kee abdii kutatteedhaaf, waa'ee kee abdii kutatteedhaaf, isa jilba si buuseedhaaf har'aa booda gara isaa otoo ilaaltu dhimmi kee deebisiifaa argatu. Gara isaa otoo ilaaltu dhimmi kee furmaata siifaa argatu. Dhimmi kee jallate siifaa sirratu. Dhimmi kee furmaata dhabe furmaata argatu. Keessi kee nagaa dhabe, jireenyi kee nagaa dhabe, dhimmi kee gaaffiin kee deebii dhabe. Yeroof sa'atii kanaa kaasee waaqayyo isa waaqa jiraataa, waaqayyo isa waaqa Israa'el, waaqa Abrahaam, waaqa Yisihaaq, waaqa Yaaqoob, maqaa isaa waan hundumaa gochuu danda'u. Eebbi Abrahaam, eebbi Yisihaaq, eebbi Yaaqoob bara kee jireenya kee xolaaseen balbala banatee olaaseen. Jireenya kee irraa cufaa kaaseera, abaarsa kaaseera, hamaa kaaseera. Gara isaa ilaali, shinqaanoftu leeyyaatu. Waaqayyo gara kee jira. Sinqaanessu si wajjin jira. Ameen.
maqaa Yesuus Kiristoosiin kun isin irratti ta'eera. Ameen, ameen, ameen.